Oral examii kanarratti waan isin gochuu qabdan inni jalqabaaf inni guddaan waan isin beekuu qabdanii ofii keessan targaagsuu qabdu. Targaaggaa'uu qabdu jechuudha. Kan isin qoru nama akka keessan miira qabudha. Hin beeka miira isin keessa jirtan. Peaceful የሆነ ማይንድ ከሌላችሁ I'm sure ኢማኑኝ ምንም ነገር ወደ ውጭ ሪፍሌክት ማድረግ አትችሉም። ተረጋጋው ቀቡ keessan nagaa ta'uu qaba. ኮንፊደንስ ይቀባችሁ ቀቡ baay'een isaanii namoonni isin qoran kuni namoota garraamidha. Dhugaan isinitti hima baay'een isaanii nama hubatu jechuudha. Barataan kun teenshinii kamii keessa akka jiru ni hubatu baay'een isaanii. Tokko gagamaan jiraachuu danda'a. Dhimma ittiin qabaatina. Paaneelii torbatu jirami. Paaneelii torba keessaa namni tokko yoo isinitti gagamaa ta'e paaneeliin ja'aan suni nagaa ta'ennaan rakkoo hin qabu. Garuu namni tokko ittiin isin kuffisuu danda'a waan ta'eef arrabsoo waan hin taane itti deddeebisuu kanarraa of eeggachuu qabu. Namni tokko ittiin isin xammaleenna bakka isinii dhumachuu danda'a waan ta'eef deebisuu dhabuun garuu rakkoo hin qabu. Yoo arrabsan tan zimettanii dhaggeeffachuu qabdu jechuudha. Waama jiruudha waan ta'eef. Kan biroon immoo yeroo baay'ee oraalii kanarratti nama arrabsuu minaamini waan ni jedhamu wayii jira. Sirriidha kun waama jiraachuu danda'u. Sababni isaas nama adda addaa amala adda addaa qaba, bifa adda addaa qaba. Namni kun nama hamma ammaatti namoota hedduu qoree dhufeedha. Beekumsa sin caalaa qaba. Gaafa sin teenshinii keessa galtanii waama hin jirre qabaxxaruutti kaatanii inni aara miira keessa ganaa sin arrabsuu danda'a. Fakkeenyaaf isinumtuu fakkeenyaaf ijoollee keejii qayyabachiistanii namoonni beektanii yoo jiraattanii ganama sirriitti hintanii tokkoof meeqa tokko lama Ishi lama afur jedhanii sirriitti seemee qasee dhibbame gara deebi'anii isinitti himanii gaafa isin kasaatii gaafattanii guyyaa gaafa isin gaafattanii tokko meeqa ja'a lama meeqa kudhan jechuu danda'u jechuudha. Gaafa kana nama baay'ee daftanii aarta yoo taatan daftanii miira keessa galtu dhiistanii bahuu dandeessu. Isin immoo fakkeenyaaf barataa meedisinii ta'ee yaada namni sun barataa meedisinii akka taatan beekaa ofii isaatii beekumsa qaba. Biraan immoo kiyyootti of hin galchina. Yeroon isiniin jedhu waan hin beekne keessan seenna. Gaaffii wayii gaafatamtanii gara sisteema beektan wayiitti gara sanaatti galchuu yaadaa namicha. Liid gochuu dandeessu jechuudha. Namicha gaaffii isin gaafatu sana liid gochuu dandeessu jechuudha. Yoo isin waan beekne wayii maqaa dhooftanii namicha chuman sana keessa baduu danda'a. Kan booddee barsiisonni tokko immoo dhiibbiif jechuudha. Bakka gaafa isin deebisuu dadhabdan isaaniitti tola. Ashaangulliitii isin gochuu barbaadu. Oraalii nama isin jalqabu kuni hanga isin eebbifamtanitti isin biraan hafu. Siwanitti siituutti hanga internet isin biraan hafu jechuudha. Bakka cirima ishee siwaniif siituun immoo oraalii fayyaansaa jechuudha. Oraalii jechuun danda'ama. Yeroo isin jiru beeksisa irratti, raawundi irratti, qormaata irratti yeroo hundumaa oraaliin isin biraan hafu. Kanaaf konfiidensii keessan diiveloop gochuu qabdu, waa baastanii dubbachuu yaaluu qabdu jechuudha. Kun immoo piraktisiidhaan waan dhufuudha jechuudha. Garuu yeroo akkasiin hin jiru sodaachuu hin qabdan. Oraaliidhaaf gaafa dubbistan walii keessanii wajjin dubbisa. Oraaliin akka written examii mini waan beektan tokko reflect gochuudha. Dubbachuu gaafata. Practice gochuun dirqama jechuudha. Practice gochuun walii keessanii wajjin practice gochuun yeroon akkasiin jedhu nama waliin walii taatan amalli keessan walii ta'u wajjin namni takka namni anumatu beeka jedhu jiraachuu danda'a. Namni muudiin taasisan hin galle wayii jiraachuu danda'a. Kanaaf nama walii galtanii wajjin ofuma crisis biraa keessa kan galletti nama wajjiniin muudiin keessan walii galuu wajjin dubbisu. Waan beekuu qabdanii jiraachuuf akka malee of hin teenshineessina. Bakka kiraayisiin taane keessan seenina. Asitti qosin fayyummaa keessan dhabdanii baatanii ofiifuun taatanii jechuudha. Nama kan biraaf bu'aa eebba ta'uufini ofiifuun taatanii jechuudha. Fayyaa jechuun waan hundumaa jaala. Yoo fayyaa qabaattanii asii baatanii waan har'a facaasaa jirtan kan isin hammattanii jechuudha. Kanaaf teenshinii keessaa ba'aa bakka sammuu nagaa ta'e dubbisa. Waaqayyoo keessanii kadhadhaa. Waaqayyootti dabarsaa kennaa. Yaaddayinaa immoo ni danda'ama hin ceetu bakka yaaddayinaa. Keessumaa immoo fayyummaa keessanii dursa kennaa.
Ashama akkam jirtu jaallatamuuf kabajamoo hordoftoota kiyyaa guyyaa irraallee viidiyoo kan biraan walitti deebinee jirra jechuudha. Guyyaa irraa kan waliin ilaallu baay'een keessaan nagaafachaa kan turtan experiencein qaburraa information dhimma oraalii irratti waan jiru tokko lamaan isiniif qoodaa jechuudha. Keessattuu barattoota fayyaa kan taatan, barattoota medisinii kan taatan yerootti qormaata oraalii kana ni qoramtu jechuudha. Kana qofaa miti qualification exam, written exam ni jiraata. Kanaaf egaa viidiyoo kana hanga dhumaatti ilaaluu qabdu jechuudha. Dhugaan isinitti hima viidiyoon kun baay'ee isin fayyada jechuudha. Sababni isaas viidiyoo akkasii afaan keenyaan yeroo baay'ee hin argattan jechuudha. Namni itti yaadema akkasittiin qindeessee viidiyoo akkasii hojjetullee hin jiru jechuudha. Individually nama yoo argattaniin alatti viidiyoo dhimma kana irratti namni bal'inaan hojjetu hin jiru jechuudha. Sababni isaas gara social media kana namni kan dhufu tokko inni guddaa olaanaan maallaqa irraa hojjechuudhaa fi viidiyoon akkasii kun immoo specifically namoota muraasa waan xiyyeeffatuuf qaban jechuudha. Namoonni kan dantaatti hin qaban jechuudha. Scroll godhanii darbu jechuudha. Garuu chaanalii kana irratti ijoolleen na dudduuba jiran ni fayyada jedhee waan yaadee fi yeroo koo gubee beektu gaa yeroon keenya akkam akka nama hin geenye ni beektu. Dhugaan isinitti himaa YouTube irraa fayyadamummaa argachuuf osoo ta'ee kontentii kan biraatti utuun hojjedhee baay'eema tokko na hawwaata jechuudha. Amma ammaatti viidiyoon chaanalii kana irratti dhugaan isinitti himaa gara viidiyoo 30 wayii 40 kan dhiyaatu natti fakkaata yoo xiqqaate. Utuun viidiyoo amma kana jechuudha enerjiin kana irratti baase kana kontentii kan biraa irratti hojjedhee viidiyoon gamii akkan argadhu, subscribe hangamii akkan argadhu tilmaamuun isin hin dhibu jechuudha. Kan hundumaa jechaa kana hin jiru isinirraa gatiin barbaadu tokkollee hin qabu. Baay'ate kanan isin rakkisu waan takka jira. Viidiyoo kana like gochuudhaan akka eegaltan akkasumallee chaanalii kiyya kanaaf haaraa yoo taatan immoo subscribe gochuun akkana jajjabeessitan hiriyoota keessaniif illee viidiyoo kana gubbii beektan irratti share gochuudhaan namoonni kan biroon hiriyoonni keessan obboloonni keessan kan biroon akka fayyadaman akka taasistan isin gaafadha jechuudha. Gara chaanalii kiyyaa yeroo jalqabaaf dhufaa kan jirtan kan nan beekne aan barataa yaala fayyaa yookiis barataa medisinii waggaa 5ffaadha jechuudha. Kallattii maan egaa amma gara ijoo dubbii keenya guyyaa har'aatti dabarra. Guyyaa irraa kan waliin ilaallu oraaliidhaaf akkamitti qophaa'uu qabna, writteniidhaaf akkamitti qophaa'uu qabna, yeroo keenya akkamitti manaaj gochuu qabna, overview qormaanni kun akkamitti kennama kan jedhu diteelii tokko illee osoo nambisin waliin ilaalla jechuudha. Akkuma beekamu gaa barattoonni medisinii pre-med barattanii introduction to medicine barattanii PC1 PC2 erga fixxaniin booddee qualification examii fi oral examii tus ni eeggata jechuudha. Jalqabatti gaa kontentii qormaata kana haa ilaallu. Qormaanni kun written exam ni qaba akkasumallee oral examii ni qaba jechuudha. Written examii gaa kan isin irraa qoramtanii introduction to medicine ti jalqabdanii sisteemota jiran keessaa qormaata ba'uudha jechuudha kan isin qoramtan written irratti. Oraliin illee akkuma kanaa jechuudha. Oraliin immoo gaafa qoramtanii gaa normaalii fi abnormaalii jedhamee bakka lamatti kan inni qoodamu. Abnormaalii warra jedhaman gaa warra akka pathology, warra akka microbiology fi warra akka pharmacology ti jechuudha. Warreen kanarraa hafanii warri kaan normaalii jedhamanii kan isin qoramtan jechuudha. Walumaa galatti namoota torbatu isin qunnamaa jechuudha. Qormaata oraalii kana kan isin qoran namoota torba jechuudha. Iggoon isin jedhu biochemistry kan isin qoru nama takka, pharmacology namni isin qoru tokko, pathology namni isin qoru tokko, histology fi embryology namni isin qoru tokko, anatomy namni isin qoru iddoo tokko, physiology namni isin qoru iddoo tokko, paanelii torba irratti qoramtu jechuudha. Paanelii torba jechuun gruppiidhaan qoodamee jira. Gruppiidhaan seentu jira. Paaneliin kun paanelii keessan eeddaniiti kan seentanii jiru. Walumaa galatti oral examii normaalii fi abnormaalii jedhamee bakka lamatti qoodama. Written examii immoo generaalii waan barattan keessaa qoramtu jechuudha. Amma gaa kallattiimaan gara ibsa isinii kennuutti ce'a. Kontentii isaa isinitti himeen jira. Darbee immoo maanni kun persentii adda addaa qabaachuu danda'a. Yuunivarsiitii adda addaa ta'uu danda'a. Yuunivarsiitii keenyarraa persentii 50 yerootti ta'u ni jira. Persentii 50 yeroo isin jedhu writteniin persentii 50, oraaliin persentii 50. Oraaliin kun immoo internal examii fi external examii jedhama. Internal examiin warruntii isin barsiisan yeroo isin qoranidha. External examii immoo yuunivarsiitota adda addaa irraa dhufanii kan isin qoranidha jechuudha. Yeroo tokko immoo GPA'n persentii 20 irraa yeroo ilaalamullee ni jiraata jechuudha. Kun garuu reeriidha carraansa. Darbee waan akkasiimuun jiraachuu danda'a. Yuunivarsiitii wanti kun garuu adda addummaa ni qabaata jechuudha. Amma gaa
qormaata kanaaf qormaata oraalii fi qormaata written exam kanaaf qophaa'uun egaa baay'ee tokko ulfaataadha jechuudha. Sababni isaas introduction to medicine irraa kaastanii waan ammaatti barattan kana keessaa qoramtu. Even sisteema tokko qoramuuf gaafa deemtan iyyuu beektu gaa yeroon gamii akka isinitti fudhatu cover gochuuf namatti ulfaata. Saayinsiin egaa balqiidha. Saayinsiin fayyaa kun egaa baay'ee tokko caakkaa guddaadha. Yaaddanii egaa waan waggaa kan amma kanaa barattan iddoo tokkotti qoramuu jechuun baay'ee ulfaataadha jechuudha. Garuu sin biltii ta'uu qabdu jechuudha. Abshaala ta'uu qabdu jechuudha. Fakkeenyaaf egaa waa'ee oraalii isinitti himu riiteenii hanga ammaatti interansii qoramtanii dhuftanii qormaata kilaasii yeroo hundumaa qoramtu waan ta'eef waa'ee oraalii jalqabaa infoo jiru isiniif haa himu. Oraalii irratti egaa jalqabatti isin waan isin gochuu qabdanii peaceful mind qabaachuu qabdu. peaceful የሆነ ማይንድ ከሌላችሁ አም ሹር ኢማኑኝ ምንም ነገር ወደ ውጭ ሪፍሌክት ማድረግ አትችሉም። ኡጋን ስንትማ ኦራል ኤግዛሚ ከነረቲ ዋንስን ጎቹ ቀብደን እኒ ጀልቀባፍ እኒ ጉዳን ዋንስን ቤቁ ቀብደኒ ኦፊ ኬሰን ተረጋግሱ ቀብዱ ተረጋጋው ቀብዱ ይችላል። ከነስን ቆሮ ነመካ ኬሰን ሚራ ቀቡ ነማ ኢምቤከ ሚራስን ኬሰ ጀርተን ነምስን ቆሮ ሚራስን ኬሰ ጀርተን ኒቤከ ነማ አካ ኬሰን ከናፊጋ ተረጋጋው ቀብዱ ኬሰን ነጋተው ቀብዱ confidence qabaachuu qabdu. Confidence nuti keessan yoo qabxii akka qabxii tokkotti protocoliin keessan halluuffannaa keessan confidence keessan yoo qabxii mataa isaa danda'e qaba. Kanaaf egaa jalqabatti confidence qabaachuu qabdu, sodaarraa bilisa ta'uu qabdu. Isin muudii isin keessa jirtan hin beeku, tension isin keessa jirtan hin beeku. Namni isin qoraa jiru kun nama yeroo baay'ee nama hedduu qoree darbeedha. Ofiisaatis qoramee ka'ee kan darbeedha. Kanaaf jalqabatti of taragaaggeessuu qabdu. Waan baay'ee isin dhibeessin hin dhibne gaaffii isin gaafatamtan ikkoo gaaffii baay'ee easy ta'e irraati ka'ee jechuudha. Yeroo isin jedhu what is physiology, what is anatomy jedhamtee gaafatamuu dandeessu. Isin caakkaa keessa olii gadi baddanii isa kana qabdanii sana qabdanii isa kana qabdanii osoo dubbisaat waan baay'ee diteeyilii keessa seentanii waan kompleksii ta'e walii gad oofaa tuftanii deebitanii waan easy waan taraa takka gaafatamtanii deebisuu dadhabuu dandeessu. Gaaffiin lamaan sadan jalqaba gaafatamtan immoo baay'ee tokko maatii argata. Walitti aansitanii gaaffii lamaan sadan tokko yoo dhabdanii konfidensiin keessan zeeroo ta'a. Bakka rakkinni kaaskeedii qabattee madeemti jechuudha. Kaaskeedii qabattee sanarra itti fufaa jechuudha. Yeroo isin jedhu isin moraaliin keessan hin bu'aa, namichi illee ilaalcha isiniif qabu badaa deemaa jechuudha. Kanaaf konfidensiin dirqama. Konfidensi jechuun konfidensiin maaterii yaaragal. Bakka konfidensi maaterii yaaragal. Oraalii kanaaf gaafa dubbistanii qormaata riitanii irraa adda addummaa ni qabaata. Riitanii hundumaa qoramtaniitu garuu kan oraalii gaaffii afaanii waan gaafatamtanii fi xiqqoo adda addummaa ni qabaata jechuudha. Walumaa galatti qormaata kanaaf gaafa dubbistanii jalqabatti iskeejulii fayyadamuu qabdu. Iskeejuliidhaan dubbisuu qabdu jechuudha. Iskeejuliidhaan yoo dubbisne kana qabdanii sana qabdanii kana sana utuu qabdanii yeroon isin jalaadhuma baay'ee teenshin ooftu waan taane rakkina hin taane keessa galtu jechuudha. Iskeejulii fayyadamuu qabdu. Gaafa dubbistan immoo bakka waan beekuu qabdan tokko sirriitti osoo hin beekin bira darbuun qabdan yeroon isiniin jedhu yeroo qabaatanitti nootii qabachaa deemu viidiyoo irraa haa ta'u kitaaba yeroo dubbistan haa ta'u PPT yeroo dubbistan haa ta'u nootii qabachaa deemuu qabdu. Nootii qabachaa deemtan sun yeroo rakkinaaf baay'ee isin fayyada. Yeroo dhabdan yeroo dubbisaaf yeroo dhabdan yeroo baay'ee biizii taatanitti haala baay'ee salphaa ta'een recover akka gootan isin gargaara jechuudha. Gaafa dubbistan immoo yeroo sammuun keessan firii ta'e open ta'e qofatti dubbisaa. Ofumaa yeroo keessan hin gubina. Muudii hin taane keessa jirtu ta'e waan biraa hojjedha. Yookis rafaa yookis waan biraan bakka buusa malee taatee sammuun keessan dadhabee jirutti sammuu keessan hin dhiphisina. Sammuun keenya kun boqonnaa barbaada. Boqonnaa gahaa yoo arganne waan takka gochuu hin danda'u. Dhugaan isinitti himaa ofumaa yeroo keessan gubdu ofumaa teenshin hin taaneef saaxilamtu. Waan beekuu qabdanii jiraachuuf akka malee of hin teenshineessina. Bakka kiraayisii hin taane keessan seenina. Asitti qosin fayyummaa keessan dhabdanii baatanii ofiifuu hin taatanii jechuudha. Nama kan biraaf bu'aa eebba ta'uufini ofiifuu hin taatanii jechuudha. Fayyaa jechuun waan hundumaa caala. Yoo fayyaa qabaattanii asii baatanii waan har'a facaasaa jirtan kan isin hammattanii jechuudha. Kanaaf teenshinii keessaa ba'aa bakka sammuu nagaa ta'e dubbisa. Waaqayyoo keessanii kadhadhaa. Waaqayyootti dabarsaa kennaa. Yaaddayinaa immoo ni danda'ama hin ceetu bakka yaaddayinaa. Keessumaa immoo fayyummaa keessanii dursa kennaa. Yoo duutan qoomni isaa hin hafame. Kanaaf fayyummaan keessan kun biiliyoona meeqaa hin argamu. Ogeessi fayyaa tokko qaama badaa jiru amma tokko yaaluu danda'a malee qaama badee yaaluu hin danda'u. Kanaaf fayyummaan keessan agartuun keessan kun sammuun keessan kun gatii guddaa qaba. Gaafa dubbistan immoo fakkeenyaaf CBSC anaatomii samaala nu badhee fiiziyooloojii samaala nu badhee dubbistanii haayilaayitii wanta sana eeguu hubattanii booddee daftara keessan haa ta'u kitaaba keessan cuftanii of dhaggeeffachuu maala nu badhee anaatomii fakkeenyaaf akka namaaf ibsuu dandeessan wayitti dubbisuu qabdu jechuudha. Anaatomii fakkeenyaaf anaatomii CBSC hirteen onneen kun maali iddootii irra jiranii maal minaamin anaatomii isaa eessatti waan jiru
anaatomii sammuu keessan keessatti dunuunfattanii haa ta'u daftara keessan cuftanii haa ta'u anaatomii isaa keessa maal hubadhe jettanii of gaafachuu qabdu. Fiiziyooloojii gaafa dubbistanii jeneraalii fiiziyooloojii sana keessa maal hubadhe jettanii of gaafachuu qabdu. Waan baay'ee isin dhiyeessin hin dhiibne jechuudha. Gaafa dubbistanii amma fakkeenyaaf siistema irratti argitanii ta'e yaada siistema gaafa dubbistanii tooppikii peejii 100 qabu jechuudha. Guyyaan 30 yoo isin kenname har'a dubbistanii kaatanii boris dubbisuu barbaadanii inni numa dubbifama rakkoon qabun harama ta'e isinitti argamaa jechuudha. Garuu wanta sana cuftanii maalan beeka waan kana keessa maalan qabadhe jettanii sammuu keessan akka inni waan qabate tokko akka inni baasu yoo rakkistanii gaafa qormaata irra teessan akka baay'ee salphaa haala baay'ee salphaa ta'een dafee yaadataa jechuudha. Kana booddee miimoorii qaba waan ta'eef kana fuuldura akka ta'e rakkate cannaqame wanta wayii baaseera waan qabate wayii rifleekti godheera waan ta'eef gaafa qormaata irra teessanii haala baay'ee salphaa ta'een deebisuu dandeessu jechuudha. Oraalii irratti illee akkasuma jechuudha. Oraaliidhaaf gaafa dubbistan walii keessanii wajjin dubbisa. Oraaliin akka riiteen egzaamiinii waan tokko waan beektan tokko rifleekti gochuudha. Dubbachuu gaafata. Piraaktis gochuun dirqama jechuudha. Practice gochuun walii keessanii wajjin practice gochuun yeroon akkasiin jedhu nama waliin ta'uu walii taatan amalli keessan walii ta'uu wajjin namni takka namni anumatu beeka jedhu jiraachuu danda'a. Namni muudiin isaa isin hin galle wayii jiraachuu danda'a. Kanaaf nama walii galtanii wajjin ofuma kiraayisis biraa keessatti kan galletti nama wajjiniin muudiin keessan walii galuu wajjin dubbisu. Fakkeenyaaf tooppikii inni dubbisaa ati dubbisuu qabda. Tooppikii inni dubbisaa ati dubbiste kan booda waan dubbisaa jirtan sana cuftanii maalan beeka maalan yaada inni si gaafata atis gaafatta san booda sammuun keessan dandeettii qabachuu keessanii guddaa ta'a jechuudha. Kanaaf egaa konfiidensii keessan diivilooppii gochuu qabdu jechuudha. Oraaliin amma isin jalqabu kuni hanga isin eebbifamtanitti isin biraan hafu. Siiwanitti siituutti hanga intarneet isin biraan hafu jechuudha. Bakka cirima ishee siiwaniif siituun immoo oraalima fayyaansaa jechuudha. Oraalima jechuun danda'ama. Yeroo isin jiru beeksaayitii irratti raawwanii irratti qormaata irratti yeroo hundumaa oraaliin isin biraan hafu. Kanaaf konfiidensii keessan diivilooppii gochuu qabdu waa baastanii dubbachuu yaaluu qabdu jechuudha. Kun immoo piraaktiisiidhaan waan dhufuudha jechuudha. Garuu yeroo akkasiin hin jiru sodaachuun qabdan. Kanaaf egaa konfiidensii qabaachuu qabdu waan jettan tokko beekuu qabdu. Kanaaf egaa of dargaggeessuu qabdu jechuudha. Yeroo tokko sammuutti keessan kun isin ganuu danda'a. Yeroo isin jiru waan isin beektan waan jalqaba haasaa turtan tokko cirima ishee isin hirkaa baruu danda'a. Yeroo kana kun kan inni dhufu teenshiiniidhaan dhufaa jira. Yoo teenshinii keessa galtan sammuu keessan disturb yoo ta'e waan beektan tokkotu isin hirkaa bada. Dhugaan immoo isinitti hima waan isin gaafatanii gaaffii baay'ee easy ta'e irraati kan isaan ka'an. Keessattuu gaafa dubbistan waan dagachuu hin qabne jechuudha. Introduction to medicine miss gochuu hin qabdan. Wanni hedduun keessumaa Pharmacology fa'aa kan oraalii irratti bakka achirraati kan isaan ka'an. What is pharmacodynamics? What is pharmacokinetics? Jedhaniiti waan easy ta'e bakka waan akkasii irraa kan isaan ka'an. CNS Pharmacology dagachuu hin qabdan. Antidepressantiin kun eenyu fayyadanii isin gaafachuu danda'u. Bakka gaafa dubbistanii bilxii ta'uu qabdu jechuudha. Yeroo isin jedhu generalize gootanii dubbisuu qabdu. Waan dubbise kana keessaa maal hubadhe? Amma detailii gadi qotan otoo hin taane maal hubadhe? Kanaaf gaafa dubbistanii introduction to medicine sirriitti bira darbuun qabda. Introduction to medicine sirriitti akka dubbistanii booddee hematology, CVS, renaalii maal hubadhe? Anatoomii irraa maal hubadhe? Physiology irraa maal beeka? Waan common ta'an waan easy ta'an definitionii miss gochuun qabdan jechuudha. Waan easy ta'e irraati kan isaan ka'an. Kan biroon immoo informationiin baay'ima tokko maatir godha. Info keessattuu riiteen irratti info bara darbee yoo argattan hojjedha. Riiteen irratti yeroo baay'ee egaa kan isaan gaafatanii qormaatuma kilaasitti isin qoraa turan keessaati kan isaan piikii godhanii fudhatan. Kanaaf qormaata kilaasii keessatti yeroo baay'ee barattoonni bilxiinii qormaata kilaasii gaafa qoramanii galanii shiitii fudhatanii galuun kan danda'amu egaa beekamaadha. Hin barreessu gaaffii olii sheer godhanii hin barreessu jechuudha. Mudii akkasii mudii hin fayyadamamaa turan jechuudha. Barattoonni nu fuuldura turanii isaanis barreessaa turanii nus hin barreessinaa jechuudha. Qormaata qoramne gaafa baanu hundumtuu gaaffii sheer namaa ta'a. Gaaffii 60 ba'a yoo ta'e gaaffii 60 suni nama kilaasii keessa jiruu fi nama 60 jira yoo ta'e gaaffii tokko namni kun gaaffii tokko barreessaa jechuudha. San booddee telegiraamii irratti merji ta'a. San booddee gaaffii sana keessaa gaaffii hedduutu bahe jechuudha. Kan hedduu nuuf fayyadamnee turre jechuudha. Gaaffii akkasittiin hojjechaa turre keessaa gaaffii hedduu bahe ture. Kanaaf muudii akkasiillee osoo fayyadamtanii gaariidha riiteen irratti kun. Garuu oraaliidhaaf gaafa qopheeftanii introduction to medicine miss gochuun qabdanii sababni isaas gaaffilee hedduu achirraati kan isaan gaafatamanii. Kan biraan konfiidensii qabaachuu qabdu, ofitti amanuu qabaachuu qabdu, sodaachuun qabdanii. Gaafa dubbistan keessumaa fakkeenyaa fi anaatoomii irratti yeroo kan keenya kadaaver ruumiin kutaan reeffaanii jira.
hin beeku sin bira jira isaan beeku nu biratti kutaan reeffaan jira reeffumti riilimti jechuudha dissect goonee kan biratti barachaa turre ni jira modelli anatoomii adda addaa modelli adda addaa ni jiru screening illee ni jira 3D screening ni jira sanallee fayyadamaa turre torban lama dura kan inni baname achitti deemnee anatoomii wal gaggaafachaa turre jechuudha walii keenya gaggaafachaa turre anatoomii directly modelarraa ilaala gaafa anatoomii fakkeenyaaf gaafa anatoomii qoramtanii modela wayii pick godhanii yookiis GI system ta'uu danda'a musculoskeletal ta'uu danda'a kaasaniitu modeluma tokko filataniitu modela sanarra dhaabbataniitu anatoomii kan isin gaafatan oraalii illee jechuudha እና modela irratti shaakala modela irratti shaakala 3D screening yoo jiraate 3D screening sun illee baay'ee faayidaa guddaa qaba screening guddaa anatoomii kallattii adda addaan keessumaa nerve system irratti nerve system gaafamni isin gaafatu jiru gasmara jiru garuu keessumaa blood vessel fi naamni faa kana anatoomii isaa sana beekuudhaaf 3D screening sun baay'ee tokko bareedaa ture jiraachuu danda'a dhabuu danda'a YouTube irraa ilaaluu dandeessu yoo dhabdan iyyuu keessumaa modela irratti kaadaverii irratti sin gaafachuu danda'u reefa irratti sin gaafachuu danda'u kanaaf modela kaadaverii yuunivarsiitii keessa yoo jiraate kaadaverii irratti yoo hin jiraanne immoo modelli jiraachuu danda'a modela sana irratti shaakaluu qabdu modela sana irratti practice gochuu qabdu jechuudha galgala hundumaa achitti wal gaggaafachaa turre jechuudha dubbisne guyyaa dubbisne galgala anatoomii fiiziyooloojii achumatti jechuudha imbirooloojii kana illee dabalatee gaaffii afaanii achumatti wal gaggaafannee ijoollee hiriyaa keenya wajjin dubbisaa turre jechuudha yeroon keenya akkasitti fayyadamaa turre jechuudha kan biraan immoo tarii yuunivarsiitii isinirra jirtan jiraachuu dhabuu danda'a yuunivarsiitii adda addummaan ni jiraata PBL waan jedhamu jira problem based learning wanni kuni even C1 C2 irratti illee waan isin fayyadudha jechuudha problem based learning kuni topiikii wayii isinii kennama sisteema tokko gaafa baratanii fixanii topiikii wayii isinii kennama topiikii isinii kenname sana keezii wayii isinii kennama keezii sana final assessment isaa dhibeen kun kana ta'uu danda'a jettaniituti eeggatti waliin discuss gootaniin booddee abbaa waamatti dhufe haasee final assessment dhibeen kun kana ta'uu danda'a jettaniituti gas gootanii lafa keessoo jechuudha san booddee qabxii qaba wanni kun qabxii qaba nurratti qabxii qaba ture out of 10 dha every system dha kan ture nuraa jechuudha gaafa sana PBL kana waliin discuss gootanii asiin baatanii dhibeen kun kanarraan kee namni jettanii odeessitanii dhumarratti final assessment waan tokko irratti walii galtu dhumarratti deebiin keessan sirrii yoo ta'e sirriidha yoo sirrii hin taane immoo akkas jedheetuti namni dooktarri yookiis barsiisaan PBL sana isin qabachiisaa jiru isinitti himaa jechuudha qabxii qaba practice gootu gaaffii dhufee isin gaafata actively participate gaafa gootanii participation keessan sanarra dhaabbateeti qabxiin illee kan isinii kennamu waan akkasii ture PBL kun yoo jiraate PBL kana irratti sirriitti focus godhaa isin fayyada kan biraan immoo oskiin kun illee qorumsa sisteema gaafa fixxanii qorumsa gaaffii afaanidha nu bira kan ture fakkeenyaaf gaafa CBSE barattanii fixxanii anatoomii isaa minamni isaa gaafa barattanii fixxanii oskii qorumsa kunillee persentii 10 keessaa kan qabamudha oskii gaafatamtu jechuudha oskiin kuni barsiisaa isin barsiisutu taa'ee gaaffii isin gaafataa jechuudha waan barattan anatoomii isaa moodela irratti gaaffii isin gaafataa jechuudha wanni akkasii kun osoo jira ta'ennaan sirriitti isin fayyada garuma fuulduraatti C1 C2 gara fuulduraatti baay'ee waan isin fayyaduuf akka salphaatti akka laayyootti ilaaltanii bira hin darbinaa isin fayyada isin jechuu barbaadeni kanaaf egaa gaafa dubbistan yeroo keessan manaatti gochuu qabdu bilxii ta'uu qabdu abshaala ta'uu qabdu sisteema fakkeenyaaf sisteema musculoskeletalii ni beektu yaada anatoomii isaa keessuma anatoomii isaa dubbisuuf baay'ee nama dabbara jechuudha sisteema kana akkasii irratti mataa dhukuu hin qabdan highlight isaa waan beekuu qabdan tokko sirriitti waan gaafatamuu qabdan tokko irraa sirriitti highlight isaa beekuu qabdu jechuudha detailii seenanii isin gaafatan musculoskeletalii irratti nan yaadadha gaaffii na gaafatame tell me any tumor that can affect masin jedhee na gaafate na waan irra keessa ta'anidha jechuudha kan isin gaafatamtan na detailii keessan seenaa mataatti hin dhukkubsina tarii immoo jechuudha yoo isin biizii taatanii yoo isin baay'ee mateeshinii keessa galtanii carraanii sisteema kam dubbistee jirta jedhamee isin gaafatamuu waan jiruufi sisteema tokko sirriitti daayijesti godhaa dubbisuu yaala sirriitti jechuudha yeroo isin jiru oopshinii filannoo akkasii yoo isinii kenname sisteema akkasii jettanii piik gochuu akka dandeessanitti jechuudha sirriitti sisteema tokko daayijesti otoo gootanii gaarii natti fakkaata egaati kan hundumaa caalu immoo bakka bilxii ta'uu qabdu jechuudha egaan yeroon akkas kan hundumaa isiniin jedhu si yaaddessuu qabnu dhugaan isinitti himaa hin dabartu baay'ee iiziidha bakka baay'ee salphaadha hin dabartu yaaddayina hammuma keessa dabartanitti isin cannaqa malee hin dabartu kanaaf egaa bilxii ta'uu qabdu information walitti sassaabbadhaa yeroo baay'ee gaaffii deddeebi'anii gaafataman ni jiru gaaffiilee kuman ta'anii fakkeenyaaf gaaffii kanneen akka namoonni tokko HIV hin qabamanii maalidha riiziniin isaa
Gaafiin kun yeroo baay'ee gaafatama irra deddeebi'ee gaafatama. Waan akkasii fa'aa kana beekuu qabdu jechuudha. Kan biraan immoo gaafa dubbistan jechuudha oraaliidhaaf keessumattuu Pharmacology fa'aa kana Microbiology fa'aan kuni gaafa dubbistanii viidiyoo short ta'an ni jiru. Kanneen akka sketchii, kanneen akka medicosisii, kanneen akka osmosisii. Viidiyoon kun baay'ee mirtiidha jechuudha. Haayilaayitii wanta tokko sirriitti isin qabsiisu. Viidiyoo kana gammatti fayyadamtanii beektaa yoo ta'e fayyadama. Osmosisii yoo barbaadan liinkii isaa description keessa isinii ka'a. Kanneen akka osmosisii, medicosisii, sketchii warreen akkana kana sirriitti fayyadama. Soorsiin kan biroon immoo dubbisaaf kan isin fayyadamuu qabdanii kanneen akka viidiyoo baay'ee mirtii ta'an kanneen akka Priyanka, kanneen akka Ninja, Nejibiin xiqqoon baay'ata garuu konseptii wanta tokko isin keessatti bakka akkasin matumaa isin keessaa hin banne godhee isin keessatti irraanfachiisa. Dr. Nejibiin beektu dha yaada. Gammaatti majeen fayyadamtanii dha yaada. Kanneen akka Priyankaa fa'aa kana soorsiin fayyadamuu qabdan kanneen keessattuu oraaliidhaaf an academy warri jedhamanii jechuudha. Garteen Priyankaa fa'aa review of physiology jettanii, review of anatomy jettanii, review of pathology jettanii yoo search gootan YouTube irra jechuudha. Viidiyoon an academy isinii dhufaa jechuudha. Garteen warra Priyankaa fa'aa sun jechuudha. Baay'ee bakka faayidaa guddaa qabu. Viidiyoon sun baay'ee na fayyade. Dhugaan isinitti baay'ee na fayyade. Daqiiqaa almost sa'aatii hanga sa'aatii 11 sa'aatii 10tti kan isaan barsiisanii generally physiology kan sistema hundumaa dabalatee jechuudha. Introduction irraa kaasee physiology, introduction irraa kaasee sistema hundumaa physiology, introduction irraa kaasee sistema hundumaa anatomy, introduction irraa kaasee sistema hundumaa pathology akka kanatti overview isaa isinitti himu. Viidiyoon sun baay'ee tokko isin fayyada. Viidiyoo sana search godhaa fayyadama. An Academy Review of Physiology. Jettanii yoo search gootanii isinii fidaa jechuudha. Priyankaa jettanii maqaa ishee yoo seensisanii isinii fidaa jechuudha. Viidiyoon kun baay'ee maddaa jechuudha. Anaatomii irratti immoo viidiyoo hedduutu jiru. Kanneen akka Adol Boldol namicha Ijiptii tokko viidiyoo sun namicha sanaallee baay'ee tokko isin fayyada. Hanga lammaddanii amma hanga itti bartanitti xiqqoo isin dabbaruu danda'a garuu viidiyoon namicha sanaallee baay'ee isin fayyada jechuudha. Viidiyoon anaatomii kan biroollee hedduutu jiru. Innaa viidiyoo ilaaluun baay'ee tokko isin fayyada. Hanga teessanii dubbistan caalaa viidiyoo ilaaluu amaleeffadhaa. Yoo yeroo qabaattan immoo viidiyoo sanarraa nootii qabadhaa. Fiiziyoolojii fi histoloojii immoo Ninjaan bakka viidiyoon ninjaa baay'ee tokko bakka beestidha. Viidiyoo ninjaa ilaaltanii haayilaayitii isaa waan kanaan dura introduction to medicine irratti ilaaltanii immoo yoo itti dabalatanii bakka kabaqiin balaayina dhugaan isin hintama. Baay'ee tokko isin gaadha jechuudha. Keessumaa histoloojii fi imbirooloojii sana irratti jechuudha. Histoloojii gaafa laabii irratti ilaaltanii immoo gaafa laabii seentanii jechuudha. Wanta wayii qabachuu yaala. Piikcharii wayii sammuu keessan keessa akka jiru akka sammuu keessan keessatti hafutti bakka irra deddeebi'aati shaakala irra deddeebi'aati ilaala. Microscopiidhaan histoloojii gaafa histoloojiidhaaf gaafa qophooftan jechuudha. Histoloojii afaan isin gaafachuu danda'u, microscopiidhaan isin gaafachuu danda'u waan ta'eef. Kanaaf egaa oraaliidhaaf gaafa dubbistan akkasitti dubbisuu qabdu. Bakka isa kanatu naafa, isa kanatu kana naafa bakka addis taariik wustaatti gibu. Bakka yeroon isin jiru bakka nootii yoo qabaatan nootii keessa dubbisaa. Kanaan dura nootii qabatanii yoo jiraatan jechuudha. Kan kanaan alaa viidiyoo short ta'e ilaala ofiin cannaqinaa firii ta'a jechuudha. Firii ta'uu qabdu. Firiin taatan ta'e dhugaan isinitti himaa baay'ee tokko nyaatamu. Firii ta'uu qabdu. Sammuu keessaan firii gochuu qabdu. Gaafa kilaasii qormaataa seentan immoo keessattuu oraalii irratti guyyaa gaafa jalqabaadha kan isin sodaachisu malee guyyaa lammaffaan sadaffaan midhaaminiin bakka noormaalii ta'aa deemaa jechuudha. Kanaaf gaafa kilaasii qormaataa oraalii seentanii bakka hin sodaatina. Dubbee deebisuu dhabuun isin irratti hin jalqabne. Yeroo isin jedhu namichi sun isin caalaa hin beeka sirriimatti beekamaadha. Gaaffiin waan inni beeku hundumaa beekuun dirqama miti. Dhabuu dandeessu. It is normal, it is okay. Bakka isin irratti hin jalqabne dhabuun. Isin irratti hin jalqabne dhabuun. Kanaaf sammuu keessan seetaatti gootanii seenuu qabdu jechuudha. Kan biraan immoo kiyyootti of hin galchina. Yeroo isin jedhu waan hin beekne keessan seenna. Gaaffii wayii gaafatamtanii gara sisteema beektan wayiitti gara sanaatti galchuu yaadaa namicha. Namicha lead gochuu dandeessu jechuudha. Namicha gaaffii isin gaafatu sana lead gochuu dandeessu jechuudha. Yoo isin waan beekne wayii maqaa dhooftanii namicha achumaan sana keessa baduu danda'a. San booddee barsiisonni tokko dhiibbiif jechuudha. Bakka gaafa isin deebisuu dadhabdan isaaniitti tola. Ashaangulliitii isin gochuu barbaadu. Kanaaf waan hin beekne keessan galina. Waan hin beekne irraa maqaa of eeggachuu yaala. Waan hin beekne maqaa nayina. Gara sisteema beektaniitti naannessu muudiidhaan gara sisteema beektaniitti naanneffachuu yaala. Muudii akkasii fayyadama. Gaafa kana gaafa isin waan beektan wayii gaafa isin maqaa dhooftanii gaafa booddee achumaan wanta sana beektu waan ta'eef ibsuu eegaltu namicha al takka muudii isaa namicha al takka yaada namichaa keessa seentan taanaan immoo bakka ilaalcha inni isin qabu ni jijjiirama. Kompiliitii ni jijjiirama jechuudha. Kanaaf
tokko of taragaaggeessuu qabdu. Yoo baay'ee tokko cannaa qabdan qilleensa fudhatanii deemuu dandeessu. Maftee keessan mirga keessanidha jechuudha. Kan biroon immoo yeroo baay'ee oraalii kana irratti nama arrabsuu namni waan jedhamu wayii jira. Sirriidha kun waan jiraachuu danda'udha. Sababni isaas nama adda addaa amala adda addaa qaba, bifa adda addaa qaba. Mee ofiisaatti namni kun nama hamma ammaatti namoota hedduu qoree dhufeedha. Beekumsa sin caalaa qaba. Gaafa sin tenshinii keessa galtanii waan jirre qabaxxaruutti kaatanii inni miira keessa galaa sin arrabsuu danda'a. Fakkeenyaaf isinumtuu fakkeenyaaf ijoollee keejiba qayyabachiistanii namoonni beektanii yoo jiraattanii ganama sirriitti tintanii tokkoof meeqa tokkoof tokko lama lama afur jedhanii sirriitti see meeqa see dhibba meeqa irra deebi'anii isinitti himanii gaafa isin kasaatii gaafattanii guyyaa gaafa isin gaafattanii tokkoof meeqa ja'a lama meeqa kudhan jechuu danda'u jechuudha. Gaafa kana gaa nama baay'ee daftanii aarta yoo taatan daftanii miira keessa galtu dhiistanii ba'uu dandeessu. Innaa kana isin immoo fakkeenyaaf barataa meedisinii yaada namni sun barataa meedisinii akka taatan beeka bakka ofiisaatii beekumsa qaba gaaffii taraa tokko gaafa isin miis gootanii namni obsa dhabee isin arrabsuu danda'a. Bakka keeriitti qabaachuu qabdan yeroo baay'ee waan isin arrabsaniif isin miidhuun isin arrabsanii yoo isin miidhan jechuudha. Isin sodaachuu qabdanii of taragaaggeessuu qabdu jechuudha. Namicha sana bakka ilaalchan isiniif qabu qayyarsiisuu jijjiirsisuu qabu jechuudha. Baay'een isaanii immoo namoonni isin qoran kun namoota garraamidha. Dhugaan isinitti baay'een isaanii nama hubatu jechuudha. Barataan kun teenshinii akkamii keessa murii akkamii keessa akka jiru ni hubatu baay'een isaanii. Tokko gagamaan jiraachuu danda'a. Bakka ati isin dhimma ittiin qabaatina. Paaneelii torbatu jirami. Paaneelii torba keessa namni tokko yoo isinitti gagamaa ta'e paaneeliin ja'aan suni nagaa ta'inaan rakkoon qabu. Garuu namni tokko ittiin isin kuffisuu danda'a waan ta'eef arrabsoo waan hin taane itti deddeebisuu kanarraa of eeggachuu qabu. Namni tokko ittiin isin xammaleen bakka isinii dhumachuu danda'a waan ta'eef deebisuu dhabuun garuu rakkoon qabu. Yoo arrabsan tan zimettanii dhaggeeffachuu qabdu jechuudha. Waama jiruudha waan ta'eef. Kanaaf egaa hin sodaatinaa hin yaaddeenaa baay'ee salphaadha. Gaafa keessa dabartan dhugaa naa baatu. Bakka gaafa keessa dabartan waama tokko ta'e iyyuu isinitti hin argamu jechuudha. Garuu hanga keessa jirtanitti baay'ee isin dhiphisa waan ta'eef jalqabatti waan beekuu qabdan tokko sirriitti beekuu qabdu. Definitionii isaarraa kaasee kilaasifikashinii isaarraa kaasee waan jiru jechuudha. Haayilaayit isaa maal gaafachuu danda'an jechuudha. Yoo gaafa keetti na gaafate akkamittiin deebisuu danda'a. Maal jedhu haayilaayit isaa hubachuu qabdu jechuudha. Diiteeyii kanatu naafatee laksa kan akkasiin dubbifne noo akkasiin naafata waan jedhudha. Of eeggadhaa kan biraan immoo oduu ijoollee dhagayina. Namni tokko lafumaa ka'ee nama teenshineessuuf hoom jedhee kan hojjetu jira. Namoota akkasirraa of eeggadhaa. Namoonni akkasii kun baay'ee mas nyaachisu jechuudha. Namoota akkasirraa of eeggadhaa. Inni guddaaf olaanaan immoo afaan beektanii musliima yoo taatan kiristaana yoo taatan waaqeffataa yoo taatan afaan beektanii waaqa keessan kadhadhaa. Isa dhuma inni jalqabaaf olaanaan dhumarratti kan isinitti himu dhaamsi kun dhuma waaqayyootti dabarsaa kenna. Hojjedhaa dafqaati hojjedhaa yeroo akkasiin jiru bakka waan hundumaa dhiisaati dubbisa dhiisaati kadhadhaa qofa irratti kadhadhaa isin jechuun koomiti. Bakka hojjedhaati waaqayyoon kadhadhaa. Hojjedhaati waaqayyoon kadhadhaa. Hojii keessan waaqayyootti dabarsaa kenna. Bakka waaqayyoon isin hin gatu jechuudha. Afaan beektanii waaqayyoon kadhadhaa. Kanaaf yeroon isin jiru gaafa qormaataa kana waan hedduudha waan nama gaadu waan hedduu jira. Seexanni teenshinii hin taaneef dabarsee isin kennuu danda'a. Tarii nama bakka nama hin taane wayiitti isin qabuu danda'a. Yookiis immoo bakka waan isin beektan akkuma wayiitti isin baduu danda'a. Isin dhukkubuu danda'a. Warra waan uumuu hin beektan. Kanaaf waaqayyootti dabarsaatii hojii keessan kennadhaa. Waaqayyoon kadhadhaa. Sirriitti iskeejuuliidhaan dubbisa. Hin sodaatinaa immoo wanti takka wanni ta'u jiru. Bakka isin interansii qoramtanii dabartan isin barattoota qaxaleedha. Bakka wanti tokko wanti ta'u jiru hin sodaatinaa. Sirriitti hin sodaatinaa. Ni dandeessu, ni injifattu, ni dabartu garuu bilxii ta'a. Bakka zimettanii hin gaffayinaa. Bakka waan beekuu qabdan beeka bakka. Namni kanarraa yoo na gaafate maal jedhee deebisuu danda'a kan jiru beekuu qabdu. Waaqayyoon sirriitti kadhadhaa. Hojii keessan dabarsaa waaqayyootti kennadhaa. Yaaddayinaa. Bakka innuma keessa dabartu jechuudha. Egaati viidiyoo guyyaa irratti waan hedduu iddoo hedduu geenye tachi goonee jirra. Tarii iddoon hafatu yoo jiraate immoo karaa koomentii na beeksisa. Hanga ammaatti na wajjiniin turtanii immoo viidiyoo kana laayik kan hin goone. Akkasumallee yaada keessan immoo koomentii keessatti kan naaf hin qoonne yoo jiraattan ammallee irra deebiin isin gaafadha. Yaada keessan poozitiivii haa ta'u, negeetiivii haa ta'u, gaaffii haa ta'u koomentii keessatti naaf qooda. Viidiyoo kana laayik godha, sabskiraayib godha, hiriyoota keessaniif sheer godha. Infoormeeshinii kana isiniif kennuuf gatii tokko waan isin gaafachaa jiru yoo baay'ate wantatti kana laayik gochuu yaada keessan
keessan koomentii keessatti naaf qoodu akkasumallee immoo viidiyoo kana hiriyoota keessan kan biroof share gochuun akkana jajjabeessitan qofan isin gaafadha waan gaafii isinitti ta'u kan koomentii keessatti na beeksisa waliin freely discuss gochuu dandeenya waan an beeku hanga humna kootiitti yoomiyyuu taanaan ani isin faana ani isin cinan jira egaa hanga maatii taane waliin jirutti waan jiru hundumaa waliin hirmaachuun dirqama jechuudha guddaan isin jaalladha guddaan isin kabaja nagaa waaqayyoon naaf tura viidiyoo guyyaa irraa waan ta'e tokko xiqqoo waan ta'e tokko hinti waa hubattanii tudha yaada kanaaf egaa viidiyoon guyyaa irraa kana fakkaata nagaa waaqayyoon naaf tura baay baay isin jaalladha